Baasee fi an biyya Dubaay fiduuf ture isa kana jechuun akkuma siin nagaan lafa irra jiraattu jedhee. Har'a immoo tokkummaatti naan tasaakkaane akkana na jedha godhe hin gubadde wallahi. Hin gubadde. Hin gubadde. Hin gubadde. Turre. Haasee waan duhaasuuf duhaasuuf Mana kana. Haliimaa jajjabaadhu jajjabaadhu amma bakka ati teetteeti itti bo'aattu kun illee bakka mijataaf haala mijataa keessa illee hin jirtu namni taa'ee namni ofii nama boochisee nama jajjabeessa. Haadha koo rakkoo haadha rakkoo haadha maal nutti himta hunduma keenyatu intalaadha. Amma ati gaa yoo madaamitti nuun kennine maal faayidaa qabani? Haliimaa lakkoofsa madaamii irratti sheer naa godhi aniin ergaaf isaaniin Yoo lakkoofsa madaamii lakkoofsa madaamii nuun kennine yoo madaamitti himne isii waan dubbisuun sirra jiru dirqama. sirraa kafallee si baafna. Geettii koo tasgabbaa'e. Waa yoo danda'e gaafadhe irraa fuudhame. Lakkoofsa madaamii namoota nama tokkotti ergime Aliima. Doktor Hawwiitti lakkoofsa madaamii teetii qofa nu ergi. Haliima lubbu itti bari isii eessa Haliima eessa jirti isiin obboleettiin? Obboleettiin isiillee moo? Obboleettii isiillee jirti bari kennaa jedhamti jala kana jirti bara ol galchuu didde obboleettiin illee jirti. Obboleettii galchaa akka akkas taanaa ol galchuu didde maayi. Obboleettii galchaa kaa. Lammaffaan Mee Waa lubbuu obboleettii meetira naa kenni obboleettii illee jirti obboleettii nu yaanee kanatu bakka mana bakka madaamitti bul miidhamaara. Maqaan ishee nu Amiinaa nama kennaa kennatu jira. Kennaa ee jirti kennaan kunoo jala kana jirti galchaani mee mee ol galchiisii jetteen boo'iniiti maal goota mee ishii boottee maal goota. Haliima lubbu mee kennaa galchii oli. Qoyyoo danda'an isiillee hin soqaani. Qoy muyyattii isinii kennuuf taate. Qoy muyyattii isinii kennuuf taate. Qoy. Wallaan gubadheen. Lubbuuti yaa obsi mee. Nullee Mubee si kaleessuma irraa ergeera akkana jirraa nullee ayyee ijoollee naannootu ijoollee qe'eetiin kaleessa an ganama subii dhagayeeyyu wallaa waanii wallaalee kushiinaan bakka isa kana dhaabataarra jedhimneeti. Nullee ijoollee qe'eeti ijoollee naannootu ijoollee haadha san illee beennu malee wanti goonee dandeenyu hin jiru wal. Mubee si ergeera quxuriin talaa. Ilaa amma jara keenyaan የጻፍሽ ነው? ilaa waa tokko sitti maqaa dhaggeeffadha. Wannan sitti musi ani nan beeku obboleetti keenya siifan dawwala madaamitti naa kenni. ቁጥሩን ልስጥሽ። Galee ይሄ ቁጥሩን ቁጥሩን ልስጥ። ኦኬ ስጪ። የማዳምን ቁጥር ንገሪኝ ንገሪኝ፣ ጽፈዋለሁ። ሚዲያ ላይ አትስጧ ያ ጀማ ለአንድ ሰው ትላክ። madaamii waan isin barbaaddu kennineefi obboleetti keenya ሞዲተር baafanna. ለእኔ ስጭኝማ፣ አንድ ሞዲተር ወይ ለእኔ ወይ ለሙባረክ ስጪ አንድ። ከዛን ስልክ ቁጥሩን ላኪልን አንቺ። Kanuma. Mee modeetara nuu kenni lubbuu. ሞዲተር ስጪን። ኦኬ Isii amma meetti ኦኬ ጻፊ ጻፊ። እሺ ንገሪኝ Mee ati ንገሪኝ። ati ta bira jirtu sun kun obboleettii kennaa jedhamtu tana ol galchi mee ati ta ዘጠና bira jirtu ሰባት obboleettii kennaa jedhamti kun jala ዘጠና kana ሰባት barreessaatti isii ol galchi mee. እሺ ሜ ቆይ ጨልይ። እሺ 97 ብለሻል። Lola አዎ barreessi naa ergi akkasi. 15 እሺ 15 04 44 11 11 16 16 ሙቤ ከኢትዮጵያቲ ሲርጋ lakkoofsa kee Ee kana ee bira ee jiru. ee naa ergi kan tokko. Nan dawwala. Nam tokko hin dawwalinaa rabbii sodaadha. Lakkoofsa jala kanatti hin barreessinaa ijoollee rabbii jiraatiti. Mee mee mucattii bira jirtu san kennaa tana ol galchi kennaan tunillee obboleettiidha bar. Kennaa waasaap keessaa si dubbisaa na dubbisiin. ትችያለሽ የኔ ቆንጆ። ኦሮምኛ አሰማም እኮ እሷ። Dhageettu ati afaan Oromoo. Ee kunoo galte. Eeywa kennu kalaas. Haadhoo mashiiti ishiinis. Isiin illee akkuma siiti jirtu kana jirti kaa maal gootiree obboleessi illee jira jedhu nama sadii ta'a jirtu obboleessi sirii dhukkubaan jaaranii iyyuu amma. Kennaa. Wayii. Ati eessa jirta biratti hin fuutuu ree Haliimaa? Itti hin dhiisneef anaa dhuftu jedheera garuu hin eeyyamneef jarri hin eeyyamneef. Lafti amma eeyyamanii fi beektee hin gaafatanii Mubaarak farra dawwalanii yoo gaafatanii mucattiin eessa deemtiree gara biraa si bira haa dhuftu lubbuu. Ani garuu Wayyaame isiin bakkee jirti barraa jirta obboleetti. Ee yoo eeyyamanii hin qabu malee. Akkas taanaan egaa kennaa lakkoofsa madaamii isiin qabdaati. Ka madaamii isiitii miti ani kanuma isiitiin dubbisee ture madaamiin immoo karaa deemteerti jetti innaa dhufuuf immoo gaafachiiseera garuu hin eeyyamneef. Maallaqa mucaan erga dhufte ji'a meeqa? Ganaa ji'a lama hin guunne ka haga waraqaan irraa geeddarame ganaa ji'a takka iyyuu. كيف يزين اليوم في الشتاء؟ يزين اليوم Haga irraa jijjiirame. Birrii waraqaa irraa jijjiirte sii kennina jedhiin madaamiidhaan amma. Ee Atumti obboleettii wayyaa? ee Birrii waraqaa irraa jijjiirte siifan kaffalaa. Mucayyoo haadhatu jalaa namni ajjeesee jedhiiti itti himimeen. Mee dawwale irratti dawwale. Kanaa booda si hojjechuu hin dandeessu dhukkubsattuudha. Mubee si wayya malee si wayya malee amma Wayna ishiin dawwala ishi. Naa gidan su bitii jedhee duula. hin jettu. Mubee si wayya mee bubee dawwalii fa'i. Hayyee dawwalaan jira hayyee. Wayya. Luulaa Dawwalaan jira mutiidha. kanas. Luulaa mutiidha. Dawwalaan jira. Mubee lakkoofsi bira ga'ee lakkoofsi kiyya haaraati ka duraanii miti. Itoophiyaa irratti na argite miti luula. አዎ የኔ ቁጥር ግን አዲስ ነው። Likkee mubee biyya seetii likkee Okay okay. Inni jalqaba inni 16 kan eenyuti? Inni kun inni 59 kan intalooti inni 16 immoo kan haadha madaamii ishiitidha. Maqaan mucayyoo eenyuun? Lubbuu tiyya mee obsi rabbii jedhiititi mee obsi lubbuu. Katanna gube. Ati wallah billahi. Anneen gadda kaasee Sibichaan hundinuu mubata. Gubadde bari damoosa boru fudhadhaa boru deebi jedhee boroo argina jedheeni ishiinaan jette litti. Nyaata isaa keessa itti deemte wallaan gubadde hin gubadde ani gubadde hin gubadde hin gubadde hin gubadde. Maali guyyaa maali guyyaan akkas Mee aboo hin dadhabdaa lubbuu waan hin dadhabdaa obsi mee. Haliima rabbii jedhi obsi mee hin dadhabdaa. ውሃ ጠጪ እስቲ፣ ውሃ ስጫት እስቲ እህታችን ትንሽ ውሃ ስጫት። Isiin na jaala gubatte jireenya isaa gubatte si ajjeese isiin na jaala Kennaa gubatte. kennaa mucaan eessa jira? Harka kennateera harka kennateera. Laala isan jenne daamni kaa jiru eessa dhaqe? Dhufee si bira. Inni illee achuma jira deemuun gala jedhee ture garuu hin galle na fakkaata asuma jira lakki na biraan dhufte. Ambara emoji gochaan ergina manni akkanaan wanni qaba warni hin ergu jira emoji gochaan irratti hin ergina. Mee Warni rabbii Mana jedhi keessanitti qo'ame irra. Jireenya na argaa dhaabate wallaahi hangara tasfaasii godhadhee deema wallaahi gubaddaani waa meeqa gubadda waan nana. Waan qabadhu dhabe amma wallaa waan qabadhu dhabe ani ani waan qabadhu dhabe wallaahi. መጨረሻን kee kana ta'e wallaahi yaa rabbi maaluma si baddale kana hunda lamin ግን lamin. Lubbuu dhiisa akkana hin jedhini mee mee obsi rabbii jedhi mee obsi meetti obsa wayyaa obsi mee homaa goote hin dandeettu obsi lubbuu. Jaran ana akkaataan na gube jarana ani isa biraa oofa jedhee Akkaataan wallaahi nama guba yeroo hundatti wallaahi. dhaadata. Isa si biraa oofa jedhee ni paaspoortii baasee fi an biyya Dubaayii fiduuf ture isa kana jechuun akkuma siin nagaan lafa irra jiraattu jedhee. Adammoo tokkummaatti naan tasaakkaane akkana na jedhaa godhe hin gubadde wallaahi. Hin gubadde. Hin gubadhe. Ture anis karaan deemaa jira. Wallaahi karaa deemaa ture kana dhageessanii fiigee dhufe. Madaamii dhuma inni qasii isaa dawwalee fi hin beektu madaamonni jallattoota. Maal gochuudha jettee naan akkas akkasii akkas akkasii kukkutamtee haati keessatti jalaa duute, atis haadha qabda jennaan, maal barbaadda jette. Wannan barbaadu mucaa fudhachuudha. Yoo dhiifama nu gootee nu fudhate, mucaan amma siin xiqqoo obsitutti dura haadha goota akkasiin yoo duute haati garaa nama gubdii, kun immoo kanatti jalaa duutee ofitti fudhadhaan jedheen. Ati maal shuu ergaanaan jette, fadaan beeku jennaan, ana ollaadhaan jedheen. Maaliif itti himtee naan jette. Ani hin himne, dokseen ta'aa jira, biyyarraa dawwalanii jaalatti himanii jedhe. Kanaafuu nuu kenni, taatee haa teessu, waan jiru hin dubbanna, yookiin immoo birritti baaste sii kenninee fudhannaani, kana booddee mucaan nagaa taate hin hojjetatu jennaan, ani barra baladiin jira naan jette. Ani biyyaan alan jira, inshaallah illaalla yeroon deebi'e jettee kudha kottutti. Isin amma deebitu yugnaa torbaan teetti, isin mazinaanya ofii deemteetti barnaati. Isin maaliif Qoy Alima, qoy yeroo tokko, Alima, qoy, qoy Alima, qoy. Ilamu amma waan tokko nu godhi, ishii na bira haa dhuftu kaa, kaan ganaa itti mari'ataniimi amma na bira. La la la, gadi ba'uu siif ta'u akka madaamiin dubbattutti. Dubbatteerti bara. Dura iyyuu dubbatteerti. Isin gadi baateetiin jette lakkoofsa Mubaarikii isaan qabatanii Mubaarikiin irra rakkoo geessan. No, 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 no. Bayuu hin Yoo ilaa dhaggeeffadhaa, ilaa dhaggeeffadhaa, mi'a tokko dhaggeeffadhaa tokko. Akka mucaan kun akka ilaa dhaggeeffadhaa, akka mucaan kun itti jirtu isii miti, ijoolleen biyya arabaa jiran fuuluu hojiidhaa ba'anii natti tola. Garuu akka nuti jirru Maalumti godhe? akka nuti jirru Rabbiin qofa beeka. Ni galee akka itti jirtan Rabbiin qofa beeka. Arabni namarraa nu bakka. Wanni godhamuu qabu. Argannadha. Jireenya arganna dhaabate wallahi. Malee yoo isin eeyyamte malee namni si baasu hin jiru bari, yoo isin eeyyamte jenne malee nu seeraan alaan hin baasu. Eenyu isii bira kan jiru? Ijoollee hojjettu kunniin hin jiru. اذا بتسافر لا تفعل Dhugumaan ilmoon haadha kana kukkutee ajjeese taanaan, harka seeraa galeera taanaan, dhaggeeffadha, harka seeraa galeera taanaan, qabatama nutti maati, viidiyoo hojjennee bakka jirru ammarraa kaafnee warri biyya arabaa keessa jirru, namni kun ilmoo miti, aduwwiidha, ajjeefamuu qabaa jennee itti ba'uudha. Itti galee. Hidhaa barsiisaa isaa umrii isaa guutuu mana hidhaa akka inni ta'u dhageessanii. Waan irraan fedhu wallahi hin gubadhe. Rabbii isin dabalee natti agarsiisu. Suma san malee waan biraa homaa isin irraan Karaa fedhu hundaan wallahi. Share godhamee, karaa Feesbuukaatiin hundi namaayyuu share godhaa. Wanni guddaan amma seera jala erga galee mucaan kuni fannifamee addabaabaayii Seerri irratti biyya barsiisaan irraa fudhatamuu qaba. Kun namni haadhaaf hin taane eenyuuf hin taane jedhamee eegamu hin jiru. Eenyu namnummaan haadha isa dhaltee guddiste. Akkasii amma ollaan irra taa'u si waan tokko faayidaa qabu, yoo danda'ame obboleettii keenya cufattee baatee obboleettii keenya kenna, obboleettii keenya quba qabaattee torban torban madaamiin dhufu eeguu malee waa jiraare waa gochuu dandeenyaare. Warri Dubaayii jiran meemee, yoo warri Dubaayii jiran Ishi yoo isin eeyyamte jecha. Yoo meemee anis hundi keenya iyyuu mana habanannu Mubee yoo waan si mana habanannu amari'achiifnu, yoo akka carraa kara seeraatiin, seera mootummaa biyya kanaatiin, gara imbaasiitiin mucaan kun ba'uu dandeesse, intala namaati waan ta'eef, hanga nama ambaasaaddara bira nan deema. Ambaasaadarri amma nuu dhufe hiriyaa keenya, obboleessa keenya, nama nuti dhiyeenya biyyumatti beennudha. Kan amma Dubaayin seenu. Hanga nama ifeera mooniin jedhee nan deema. Yoo gara ijoollee gaafadhe jechuudha. Yoo gara imbaasii fi gara xabaqaa biyya kanaatiin mucaan kun achii fuudhamuu dandeesse, seeraan itti deemna. Qalitti. Bakka. Mubee, yoo ምናልባት mallaqicha ka gaafatu taate, mallaqicha guurree baanee yoo madaamiin irraa daleessisuu dandeenya. Eh, laa laa, maallaqa wallahi hin dhiiftu. Wallahi hin dhiisan. Hin fuuna. Waan dhiiftu wayii miti. Laazimiidha. Utuu dhiifte cufadhuu bahi jetti malee jechuudha. Cufadhuu bahi jetti malee. Mana cufii gannaa qabii deemi jetti malee amma dhufu tateessote gurra kootti cufta. Akkuma ati jette Mubaarik. Akkuma ati jette waan kun yoo diddeeyyuu xabaqaan itti bitameellee karaa seeraatiin gaafatamee bahuu hin dandeessi ishiin achi. Maaliif mucaan kun yoo fayyaa qabaatte hojjetti. Sagalee kiyya bu'aa qabee fi bar bu'aa sagalee haadha tiirnee dhaaduera jennaan. Sanii gaafachuuf maallaqa nu barbaachisa. Mana Mubaarikitti wal geennee mucayyoo sana odoo maallaqa wali fuune yoo magaalaan birrii barbaade birrii si kaashii harka kennanii fi mucayyoo biraa fudhachuudha. Ambaasaaddara bicha Mubaarik harka duwwaa dhaqee mee maal bu'aan inni godhu? እሺ ሜማ ኤሳ ወሊ qabnaaf akkaawuntiin isii meessu hayyee nama jala Birrii walitti qabnu mucaa baafnu kanuma. Bakka bas yaa birrii wali maaliif mucatti